kana five groupii dhaan farramanii nama tokkoof dirqama $2,250 account irra jiraachuu qaba. Amerikaa taa'ee $2,250 namni hin qabne jira. Akkuma amma fakkeenyaaf nama biyyarraa deemtu waa qabsiiftee baankii keessatti mootummaan carraa siif laatu jechuudha akkas. Okay, Masure entin waan ofii akkam seeti fakkeenyaaf nama shaniin namni farramu kuni tokko zeegaa qabaachuu qaba biyya saniidha. Hojii mootummaa hojjechuu qaba yookaan immoo qarshii gahaa ta'e akkaawunti isaatiirra jiraachuu qaba. Nama of danda'e ta'uu qaba. Onnoo ta'uu hin qabu. Siddatanyaa naamna ta'uu hin qabu. Akkasitti nama qabeenya qabu, nama of danda'ee jiraatu, nama zeegaa qabu, naashinaalitii biyya sana nama qabu ta'uu qaba jechuudha. Na nama hojii mootummaa hojjechaa jiru ta'ullee qaba jechuudha. Kanaaf namoonni kun shanan naannoo tokko jiraachuu qabu. Noo jedhaaru as jala noo jedhaaru ta'u jedhaaru warra achi jiru natti fakkaata. Warra Ameerikaati. Ekkoo iddoo deemtu sanarraa naannoo nama tokko naannoo siitii tokko keessa fakkeenyaaf ani kan jiraadhu Tookiyoodha. Tookiyoo keessa namoota Tookiyoo keessa jiraatan ta'uu qaba jechuudha. Ameerikaan naannota shantalaali ana barra jechuun namoonni mootummaan barbaadu tokko faani namni biyya san keessuma sittiiziina biyya sanii dirqama qabaattu malee maal godhuu dandeessaa yoo dirqama sittiiziina biyya sanii ta'uu qabda. Itti aanee ammoo jechuudha wanno qaba background checkii kan keetii wanno guddaa mootummaan barbaadu background checkii kan keetii mootummaadhaan naga wali qabaachuudha. Kun ammoo $2,250 akkaawuntii irra qabaachuudha. Waan achi duuba isteeta tokko keessa nama shaniin argamudha. Isteeta tokko keessa namni tokko garuu san keessa nama shan keessa namni tokko responsibility fudhatee heedii ta'ee dhimma kana jechuudha. Bakka bu'ummaa fudhatee hamma gaafa wanni kun xumuramuutitti meeseejiin kan irra dhufu isa baanka akkaawuntii kabanuu isa waan kana raawwachuu qofa. Malee wanni dirqama doolaraa gana baankii qabaachuu qaba maal gochuu qaba wanni waa'een doolaaraan jiru amma isteeta tokko keessatti nama shan ta'ee waan ati amma jette kana hunda no ana akka kiyyaatti. Just nama naannoo tokko akkuma ishiin jette nama naannoo tokko keessa jiraatan isteetii tokko keessa namoota jiraatan katama tokko keessa isaan boodammoo nama zeegaa qabu. Jiraate fakkeenyaaf isteetuma tokko keessa jiraatan maatiin kan kee barsanuma. Hayyee jechuun isaan isteetii adda addaa illee yoggaa jiraatanii qennatiin yoo jiraate keessa nama gargaaru kan jedhamu yoo jiraate ta'uusaa amma obboleettii koo waan takkan si himaa isii gargaaruu maatii kiyyan gaafadha jettee inshaallah wanni sun gizee ta'uu deemu waan gaafa fixattanii sigalee gaafa maatiin kee heeyyamanii waan akkanaa dubbatama sigalee inshaallah. Ati maqaan ishee isheen Jaappaan jirtu ifamu. Eliisaa. Eliisaa kiyya akka nu gootu akkuma jettatammaa sabummaanis humanitiinis si qabeetu kanatti waa yaada kana fidde which is nice. Thank you so much. Maatiin akkam goone inta kana gargaara naman beekuudha jettee gaafatteeni waan jara siin jedhan keessaan asofna nama tokko nama baay'eetu nu golchaa jechaa gatii jiru nama tokko golfannaa iddoon gatii jirreef. Tole ani dhugaa rabbii odoon achi jiraadhe dhugaa siin jedhan yoo isaan godhuu baatan illee achi deeme taanaan ani wannan godhu hunda godhee garas akka deemtuuf waan hundaa godhuu hin danda'ama qeninnatii taanan jechuudha garuu hagasitti immoo maatii kiyya sii hin gaafadha har'aa jalqabee jechuudha amma halkan isaan bira rafanii jiru borurraa jalqabee sii gaafadha nama biraallee akka sii gaafatan yoo fiidhaan danda'u baatallee nama goddanyoota baay'ee qabuu sii gochuu akka danda'an nan gaafadha nan kadhadha wannan hundaa jechuudha yoommoo didan immoo homaa gochuu hin danda'u jechuudha garuu nan gaafadha. Thank you. Eshi. Okay. Isheen yoo baate malee namni biraa galuu hin danda'u. Okay nan bu'a. Tole eshi. United States not better for me, my brother. I stay here like United States. Any agree with the American or no? America land the true number lemon tamandas killing land. And Jirena Franjin Jirada, Jirena American Jirada, as it Marco Valley for a cheap. Okay. Kamifu, Sagantakana, Wanakana, Adapate, Yero Amakana, Nibi America, Yurubai, Nichisa, Alkani,
halkan biraat sagantaa qabannu haasofnu kanarratti kun qaanii miti yaada faate bari kadhaas miti kun bakka yooma dandeessan just naqarqaaraadha malee kadhaas miti rakkina yaa na waan biraas natti fakkaatu nagaa jechuun yookaan mallaqa minaamin inshallah somorni kiyyaa bu'ee mallaqa gaafadhu asirratti mallaqni kan gaafadhu kan jiru just namummaa support wala hagoonu jedhee malee ani waan biraas natti fakkaatee warroonni waan biraa babarreessaa jirtan maal jedhaartan amma maal jireen harka rabbii jirti maybe wanni kun mootummaa kun amma guyyaa meeqa booda yookaan bulii 15 booda mootummaan kun karoorri inni gadi ba'uun hin beekamu tokkoffaa mootummaa haarawatu mootummaan dura waan kana eegalee aangoo gadhiisee jira kan amma dhufu kun yookaan dhaabuu danda'a yookaan itti fufsiisuu danda'a yookaan ammoo warra achi keessa asin dura deemee yoo waan ibsuu danda'a hin beekamu waan dhufu hin beekamu garuu hireen takka eegalafa jiraatte ittuma yaalanii dhabuudha jechuudhaaf malee waan rabbi fidu waan fidu waan fidu keessa galtanii sammuu keessan kan wannan jireenya. Lama dafaate waasaa kanarratti namni baay'ee waan mataasaa koomenti gochuu danda'a isa jalan deema. Gaaffiin jawaab. Koomenti lamina dafaate abbaan barbaade waan barbaade dubbatu. Namatu sii dawwala bilbila kee naa ergi nama guddaadha nama kabajamaadha nama guddaa nama kabajamaadha namni gaafa jedhu horii qofaan si'a horii qofummaadhaan miti sammuudhaan abummaadhaan humanitiidhaan nama baay'ee nama qarqabu nama barbaadu nama lama sadiin beeka jaratti nan dawwala bilbila kee naa ergi keessaan akka jara si dawwalanuun godha seeraanaa sobsiisiini wanti rabbiin sababa hin dubbiin rabbii yeroo rabbiin kaleessamma gurbaan tokko jumaa anaa deemaa jiru gurbaa wallaggaa caammaa xaraga caammaa kan inni xaragu mana barumsaatii dhufee caammaa xaragaa ture bu'aan moo xaraga maal ta'e jedheen dhaabeen gaafadheen maal taate gaafan jedheen jedhu 2,500 mana kiraa dhabee amma viidiyoo isaallee poost godheen jira nama baay'ee dawwalaaf jira birrii 2,500 kiraa manaa dhabee gurbaan kun achi booda torban tokko tureennaan abbaan mana kana booda dhuftee jennaan qodaa keen bakkeetti eegdaa jedheen birrii sana malee rabbiin by chance ana sababa godhee walitti nu fide jechuudha. Achi amma hin danda'u birrii kennee fi kaffalatee kaleessa galgalallee naa dawwalee ati poosti gootee nama meeqan naa dawwalee birrii naa erganii baay'ee galootume jechaa ture. Har'a kanatti waggaa 3 naasofne har'a diqqaa rabbiin afaan kadhisi baasee ta'uu danda'a. Kanaaf jennaan namni hundiyyuu gaafa isin sooshaal miidiyaa isin agartanu rakkina waan jiruun se'u waan namni waa xiqqoo namarraa barbaadu se'u kun waa xiqqoo miti of course waan guddaadha haa ta'u malee wala qarqaarru wala deeggarru waliin dhaabbannu adafaaxee koo fatiyaa kiyya itti fufaa ani. Kee bakka deemi turtee galatoomi Mansuur kiyya si jaallannaa kabaja. Adafaaxee na argi bilbila keessi. Mansuur kiyya ulfaadhu dhugaa rabbii hedduu naa galatoomi agartii tanaayyuu naaf yaaduu kan kootii fi kan keetii fi hedduu ulfaadhu hedduun si kabajaa nama jabaa nu qabnu keessaa nama tokko nama ofii guyyama rakkatan arganii dhugaa rabbii hedduu ulfaadhu siin jedhaan jechan qabu rabbiin isaa si adeemsisuu mata kana kun qabu hireedha wanni hundi guyyaa isaa eeggatee wanni hin taane jiru ni ta'ama waan ta'eef. Adafaaxee namni baay'ee quuqama sabaa qabu quuqama namummaa qabu namni baay'een koomentiree na biraa koomentii gochaa jira. Please lakkoofsa kee jedhaa jiru isee bira dhaqaa fooloo godhaanii warra amma asirratti si asoofsise kana please fooloo baak godhi namni 100 keessaa nama tokko namni seeraan si asoofsiisu namni waa biraa sirraan barbaanne namuma tokko bakka nama tokko jireenya isaa maaliifan hin jijjiiru jedhee namni yaadu nama baay'ee jira bare faayidaa malee qaama keetuun barbaadiin dubartummaa keetuun barbaadiin bakka maalumaafan kanan godhu ana maaltu na miidha jedhee kan yaadu namni nama ta'e baay'ee jira kana keessa. Naa bilbila kee jechaa jiru namni baay'een asoofsiisanii ofis biiziin godhanii waa biraarratti haasaa biraarratti of biiziin godhanii ati dubara haasaa dhuftummoo akkuma dhufteen deebisiitii sisirreessi kun hundimmoo hin ta'u taanaan adafaaxee karaa biraa jirti isheen haasofna. Taate okey Mansuur laaqii erga sana keessaatii wal qunnamnaan taalla taate. Abshir faate koish. Ciao nagano la silkee. Isee bira dhaqaa gaafadhaanii biliisis ni kenniti amma dandeessaniin qarqaaraa bira dhaabadhaa kun immoo yeroo
guyyaa biraas akkuma kana sagantaa goonee ganama tun ta'in galgala sa'aatii namni biyya Ameerikaa guyyaa ta'utti naasofnaa lafaa ta'e kanarratti hojjechuu qabda haasa'uu qabda bari. Har'a nyaattee dhugdee bashannantee taa'uu kee ilaaliin biyya namaa keessa hartaa biyya ormaa keessa hartaa waan nuuf hin beektu kanarratti hojjechuu qabda. Inshallah naasofna giiftii koo jabaan hin darbaa. Har'a amma fakkeenyaaf asii namuma Ameerikaa dhufee naaf har'amu nama 3-4 hin barbaade jetta malee wallaahi rabbiin immoo kana hunda si dabarsee nama biraatiif jireenya nama biraatiif nama taatu taata. Hin beekamu dubbiin rabbii. Har'a wanti nu cinqaa jiru hundiyyuu har'aaf nu cinqa malee bor hin jiraatu. Bor nama cinqameef immoo qaqqabnaa jechuudha. Yeroo baay'ee kanan namaa dhaamumaa inni har'a wanti si rakkisaa jiru bor si rakkisu. Wanti hin dabarre hin jiru jireenya keessatti. Har'a wanti si cinqaa jiru bor si cinqa. Kana keessatti of eeggattanii dubartummaa keessaniin of eeggattanii adaraa kanan isinii dhaabu. Ispeeshaalii ijoolleen biyya kaayiroo jirtan biyya alaa deemuu gatii baay'ee barbaaddanuuf amma viidiyoo telegiraama irratti qaqqabsiifame kan hin beektu adaraa of eeggadhaa. Giiftarra $1,000 yoo si kennee jedhe amantee qaama kee waan akka sanaa tasa namatti erguun amma yeroo ammaa yeroo namaa gaddu miti. Boo'icha keetiin yeroo namni gammaduudha. Amma zaman akkamii akka ta'e naan galu baay'ee. Horii sii kennee, giiftii sii kennee, haasaa gaarii sii haasofsiisee, si amansiisee waan hin taane waan akka kanaa gochuun viidiyoo sana namni gaafa nama amanuudha kan inni namatti argee jedhu. Nama amantutti viidiyoo kee qaama kee gaafa ergitu sana immoo sooshaal miidiyaa irra baasuu jechuun wallaahi rabbiin nama kana godhu duniyaa irrattis aakiraattis inuma gaafachiisaan. Kun qaanii guddaa namummaa keessaa kan hin taane nama ta'ee yaadu ana namni na amanee amantaadhaan waa sana natti ergee jedhu an wallaahi yeroo baay'ee boleettorii koo baay'een sodaadhaan viidiyoon taa'ee natti ergu anattis anuma sana diileet godha intini gaalaarii isa keessallee tiraashii keessa galee gaalaarii keessa galee maaliif jennaan oobadee jedhee namni qaama ishee kana baasuu danda'a namni humaatti hin fakkaatu bakka iseedhaaf garuu qaanii ta'a kanarratti of eeggadhaa hundi keessanuu ispeeshaalee warra biyya alaa jirtan biyya isin fuunaa akkas goona jedhanii waan hin taaneen akkasiin natti taallalee adaraa of eeggadhaa. Warri dhiirri kana gootaa jirtu warri gootanus immoo dhiirris kun qaanii guddaadhaa rabbiin sodaadhaa. Namni hundiyyuu amantaa qabaa. Namni hundiyyuu safuu qabaa. Kana keessatti rabbiin sodaachuu qabna. Wala jaallannu wala kabajnu. Thank you so much. Natti dawwalama.